ati nama tokko treat gootee jaalala isaa kunuunsitee amma jaalala kennitee fi osoo inni si dhiibu jaalala kennitee fi treat gootee akka ababaatti tan qabdee gaafa qabduun inni mataa hin qabne atiin isa akkasi kunuunsaa dhatte saniin negatiiviidhaan si deebisa. Ati garuu jaalala beektaaf waan san hunda goota. Inni garuu waan ati jala taatu san hunda suuraa waan beenne mahayyimii nama aqlii hin qabne nama maayindii hin qabne jedheessi fudhata sinii galee. Nama muka hin qabne nama gowwaa nama waa hin beekne faaraa akka waan namni isa malee hin jirre akka waan namni jireenyi keengee isa malee jiraachuu hin dandeenye wayitti si fudhata. Ati garuu aarsaan ati kafalaa deemtu aarsaa jaalala dhugaati. Aarsaa jaalala dhugaa isaa kennuudha nama saniif yookaanif gama jaalalaatiin isinii himuu jiraan gama waan biraa osoo hin taane yoo namoonni baay'een keenya maatima keenya iyyuu gargaarsa irratti yoo akka garbaatti ganamaa galgala waan inni isin jedhu kagootu ta'e ganama birrii ergi galgala birrii ergi gaafa inni isin jedhu birrii ganamaa galgala ka itti ergitu ta'e maatiin kee sun gowwaa jedhee fokas godhee kasii fudhatu hin jira. Kana abu dai nurra lubi General sini jechuun injiraami waan gootu godhiituma galmaan ga'ii anillee namaara ciqichi baanaan naafeeti obboleeyini feete jirutee jiraatanii jiru mata xiyyaafata jira dabareetii maal taateriyaati maal arteriyaati baay'ee takkana hedduu takkana aarsa tangize gize maaltu si aarsa oljay taa'e ha oljay ayo hey Wan kofla kapan? Era lebih di nanti sih karena boleh dia menjadi juga lebih ya yo jangan aja lawat kita kasih time wan kita kasih time ayo berbadi wala lagi hey wala lagi wala garra anin dah biasa yo berbadi wala garra enggak wan bisa na rumte ice bau fulah itu share kumfalon yo berbadi obbolum masan itu malif en wan tak yo gote godi mane amit catana bakka jechuun aku beli mani siyaasa se wan qabdu garaa keetti qabadu namaaf jiraata jiru tee jira rabbi gonin nu fide rabbi gonin barsiise rabbi wajiratan nuje obbolummaa taate sanaafiti bis bakka miyatti malasa wan jiru qonna garii haasoo ina ichi booda wan jiru nuti jiru waan tee jira nuti beeka malee namni nu beeku